Wal fahamuu dhabuun mataan isaa dhukkuba, fahamee nuuf haa kennu gooftaan humna jaba. Dhala dhufuuf yaaduun har'a nuuma qaba. Awwala islaamummaa baruu. يا أيها الناس إن وعد الله حق. Abbaa manaa tolee jechuudha jechuudha. Wal ta'u jirraame? Inshaallah qabxii tana naa qabadhaa. Qabxii tana sammuu qabadhaa, yeroo takka isin keessaa akka hin baane. Wanta kaan isin himuu barbaada. Jabeenyi dhalaadhaa laafina isii keessa jiraa beekaa. Dhalaan takka abbaa manaa bira nama jabaa ta'uudhaaf, aqlii isaatii fi qalbii isaa keessa seenuudhaaf isaaf laafuu qabdi jechuudha. Yoo isin jabaadhee teessatti, inni silaa dhiiraa daran itti jabaata, manni kun badee jira jechuudha. Wal ta'u jirraame? Kanaaf isaaf laafuun sammuu qabaachuu irraa jechuudha. Akkuma Aayishaan ergamaa Rabbiitiif laafuu turte sanitti jechuudha. Wal ta'u jirraame? Kanaaf qabxii tana inshaallah sirri naa qabadhaa, Rabbi isin haa milkeessu. Warra itti dalagu Rabbi isin haa godhu. Inshaallah yoo amma durallee waa jiraate, mana keessa xiqqoo gammachuu wahii jiraachuu baate, xiqqoo takka lama jala deeffachuu wahii yoo ka jiraatu ta'e, guyyaa har'aa guyyaa muhaadaraa tana dhaggeeffanne irraa eegallee if sirreessuu qabna jechuudha. Ijuma tiyya moo ati ta hayyee waan ati jettanii taanaan jechuu jirtuun ati moo ija tiyya haa isin jiru. Ta'u jirraa, yoo san dura nagee irra jiraattan garuu akkasumatti itti fufa. Inshallah Rabbi bakkaan isiniif haa ga'u. Shamarran keenya warra hin heerumin ammas wanni dhaamuuf waan kana sammuu keessa kaayachuu qaban jechuudha. Haadha abbaa manaatiif ajajamuun dirqama shari'aan namarra keesse, bultiin tunilee akkatti fuftu yoo barbaadan waan kana godhuun dirqama tahaa jechuudha. Kabiroo wasiyyaa wanni jiru, abbaa manaatiif tolfachuun akka amantii islaamaatti cibaadaadha. Ni beeytanii akkas ta'u? Akka amantii islaamaatti abbaa manaatiif tolfachuun cibaadaadha bar, ni beeytanii akkas ta'u? Akkuma hijaaba uffachuudhaan sawaaba argattu, dubartiin takka abbaa manaatiif tolfachuudhaan sawaaba argatti jechuudha. Namni tokko hoggaa fuudhu maaliif fuudhu? Wanni fuudhuuf haraam irraa if tiisuuf, akkasii miti? Yoo namni inni mana wajjin jiru kun haraam irraa isa tiisuu hin danda'inoo? Ala hoggaa bahee nama tolfatee deemu hunda arkee, mana keessa nama tolfate yoon arkin hoo? Silaa nama alaa kana hunda hin fuune, inni takkitti mana jirtu sana fuudhe, akkasii miti? Yoo isin ija isaa tana qabuu hin danda'inoo? Rakkoma rakkoo miti. Hoggaa inni deemee ta lammaffaatiin fuudha jee, akkamiin narra fuudha jaanii loluu taatii booda dubbiin. Kanaaf wanni jiru, shamarran islaamaarra hanga ala tolfatan, hanga aruuza deemuudhaaf tolfatan, hanga sagantaa wahii hoggaa jirtu tolfatan, daran mana keessatti tolfachuu qaban jechuudha. Nama tokkoon beekaa, nama fira keenyaati. Yeroo mana seenuu nama guddaa, yeroo mana seenuu isii tolfachuu jirtuun arge. Yeroo kana ala bahuu deemtaa, maaliif tolfattee jennaan, hay, dubartiin islaamaa ala tolfattee eenyu siin jee naan jette. Bar dubartiin islaamaa haa tolfattu mana keessatti malee alatti miti. Maasha Allah, nama dubbiin galtee fi jechuudha. Ta'u jirraami, akkana ta'uu qabdi dubartiin islaamaa jechuudha. Dubartiin islaamaa akkana ta'uu danda'uu qabdi jechuudha. Amma hoggaa garii fakkeenyaaf mana keessatti maata akka hin tolfattu, subhaanallah, rakkoo jechuudha mana keessatti. Yeroo kana namni dhufee hoggaa maaliif hin tolfanne, maaliif akkana teessaa hoggaa jaaniin, bar mana keessa namni takka hin jiru, jaarsa kiyya qofaa mana keessa jira yoo jette, amma obboleettiin teenya rakkooma rakkoo miti. Ahaa, isa kana azzabuun dirqama. Isa kana azzabuun dirqama. Dirqamaa miti bara, akkasii. Kanaaf akka jaarsi namarratti hin fuunillee akkitti godhan tokko nama yeroo hunda tolfatu ta'uudhaani jechuudha. Wal ta'u jirraami? Inshaallah kanaaf qabxii tana shamarran islaamaa qalbii isaaniitii fi sammuu isaanii keessa kaayyachuu qaban. Akkami, qophiidha jammaata keenya? Qophiidhaami? Inshaallah taate. Kabiroo hiriyaa gaarii filachuudha jechuudha. Geelee yookaan hiriyaa gaarii filachuu qabdi dubartiin islaamaa. Nama hunda waan namni kun biyya keessan irraa dhufe qofaaf yoo kasaa ibdan ta'e rakkoodha re. Hedduu rakkoodha bar. Nama biyyaatii, intala biyyaatii, ilmoo biyyaatii jettanii qofa yoo kasaa ibdan ta'e, namni kun yoo gaarii hin ta'in rakkoodha jechuudha. Kanaaf warra biyya keetii irraayis nama gaarii ta'uu qaba kaati saahib. Waltoo jirraami, nama biyyaa waan ta'e qofaaf jecha nama hunda saahibuun barbaachisaa miti jechuudha. Arabni maal jedhaa? الصاحب ساحب jaan. Hiriyaan dandeettii nama harkisuudhaa qabaa jaan. Taane yoo namni ati saahibde kun nama sa'aa 24 nama hamattu yoo taate, tillee Rabbi sitti hin fedhini, karaan keessanuma ta'uu sodaatamaa jechuudha. Waltoo jirraa, sa'aa 24 siyaasaa qofa taasiftu yoo taate, guyyaa tokkollee diin Rabbi tan haasofne yoo taate, atillee Rabbi sitti hin fedhini, booddeen teessanumaa jechuudha. Sa'aa 24 namuma arrabsu yoo ta'e, atillee Rabbi sitti hin fedhini, booddeen sanumaa jechuudha. Sa'aa 24 tiiktookumaa fi instaagiraamii fi Maali kabiroo Snapchatii fi rabshaa kana yoo ta'e dalagaan isii si galu jiraame atillee booddeen teessanumaa jechuudha. Kanaaf saahiba yookaan geelee yookaan hiriyaa nama gaarii, nama Rabbitti isin dhiheessu, nama iimaana keessan isin ida'u, nama yeroo isii sallaaltan iimaanni keessan ida'u, nama akkasii saahibuu danda'uu qabdanii jechuudha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam warra torba ka guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii jala taa'an hoggaa himu san keessaa warajulaani taxaabbaa fillaahi ijtamaca alayhi wa tafarraqa alayhi, nama lama ka Rabbiif jecha wal jaalatanii jaalala sana irratti wajjin jiraatanii addaan bahan guyyaa qiyaamaa Rabbiin gaaddisa arshii jala isaan kaayaa jira. Kanaaf dubartii lama ta Rabbii jecha wal jaalattellee guyyaa qiyaamaa achi jala Rabbii subhaanahu wa ta'ala kaayuuf jiraataa jechuudha. Kanaafuu gaaddisa arshii san haqa godhachuudhaaf naannoo masjiidaa kana ta'uu qaba jechuudha saahibni keenya. Wal ta'uu jiraami hiriyaan geeleen teessan naannoo masjiidaa kanarraa ta'uu qabdi jechuudha. Wal taane naannoo madrasaa Baaburrayyaan irraa ta'uu qabdi. Madrasaa Gaaddisaati irraa, Umar ibn Khattaab irraa, achirraa ta'uu qabdi jechuudha. Wal ta'uu jiraami kanaaf qabxii tana insha Allah jabaattanii fudhachuu qabdanii jechuudha. Kabiroo wasiyyaan kiyya maali? Namni hundi numa heeruma akkasii miti? Kaanis numa fuudha akkasii miti? Wanni guddaan bar namni abaluu ni fuudhee abaluu ni heerumtee jechuu qofaa miti bar. Eenyu fuudhee eenyu heerumtee bar karaan laalamuu qaba akkasii miti? Egaa malee jechuun namuu ni fuudhee qofa osoo hin ta'in eenyu fuudhee laalamuu qaba. Ni heerumtee qofa osoo hin ta'in eenyu heerumtee laalamuu qaba. Akkasuma namuu ilmaan numa argata. Ilmaan numa hora namuutu akkasii miti? Ilmaan kana akkanuma nyaachiseetuma obaaseetuma akkanuma jiraachuu jira immoo tarbiyaa islaamaa irratti ilmaan kana guddisee jira ammallee qabxii tana halaalamuu qabu jechuudha. Kanaaf dubartoota islaamaa dubartoota birootirraa Masaratii fi Xurunash irraa wanni adda isii godhu maali? Ilmaan isii tarbiyaa islaamaa irra guddifti jechuudha dubartiin islaamaa. Ijoollummarraa Rabbiin akka jiru barsiifti jechuudha. Ijoollummarraa Rabbiin sodaatan akka jiru barsiifti. Ergamaan Rabbii kan lubbuurraa jaalatan akka jiru barsiifti. Saxaabaa warra qudwaa ta'an kana barsiifti. Diin islaamaa liif baataa isaa kana barsiifti jechuudha. Kanaaf ilmaan keessan ijoollummaarraa tarbiyaa islaamaa irra guddisaa. Dhugaa Rabbii ijoolleen as keessa fiiguu isin ijoollee qabatanii dhufuu an hedduun gammachuu irraa qaba beeka. Sagaleen illee lallabdee haa iyyitu ijoolleen an gammachuun qaba. Maaliif masjiidni kun bakka ijoolleen islaamaa dhuftu ta'uu danda'uu qabaa bara. Yoo nuti masjiida kana finnee ijoollee tana hin qabatin bakka birooti jechuu bakki ijoollee tana qabachuu teessu. Wal ta'u jirraami? Kanaaf masjiida Rabbii fiduudhaan ijoollee akkasuma tarbiyaa islaamaa irra guddisuudhaan itti fayyadamuu qabnaa jechuudha. Yeroo amma jirran kana ijoolleen xixiqqoon tun maslahaa siin beeytu bar bu'aa siin beeytu. Fakkeenyaaf Rabbiin sawaaba siif kannaa quraana kana qara'ii yoo jetteen quraana kana qaraatee as deebitee mee sawaabni sun siin jechuun balaa bar ijoolleen. Maaliif yeroo tanatti maslahaa isiin beeytu jechuudha. Sawaaba argattaa maal kanan dhageessu jechuudha ijoolleen. Kanaaf badhaasa tokko tokko kennuudhaan ijoollee tana jeynoomsuudhaan akka isaan quraana qara'an godhuudha jechuudha. Fakkeenyaaf gaafa ijoollee Munzirillee na bira jira. Quraana yeroo umriin teenya amata 7 quraana finne quraana ijaan qara'an kana jechuudha nazara kana. Wanni finneef nuti quraana maali sababni ummaan teenya yeroo nuti juuza takka qaraane yeroo san karameellaa ishigii kanaa jira, karameellaa darzana kana, karameellaa kana namarra naqan jechuudha. Warra direeraa warra dhuftan ni beektan. Karameellaa kana namarra naqanii nuti karameellaa san argachuuf jecha juuza qaraane jechuudha. Dafnee juuza tokko keenya jechuudha. Maaliif sawaaban beeynu yeroo sanitti amata 7 isin hin jeemi sawaaban beeynu guyyaa qiyaamaa jannataa maal kanan beeynu nuti kana jecha qara'uu turre jechuudha. Amma alhamdulillah gammachuun qabaa ummaa tiyyaafillee du'aayin godha. Gaafa san taphachuun barbaada ture ani yeroo sanitti. Akkasiimi silaa quraana kana qara'uun fedhu ture yeroo sanitti. Garuu ummaan quraanni kun akka fuuldura na fayyadu waan beeytuuf jecha yeroo san waan adda addaatiin nu shawwaddee nu qaraaysu turte jechuudha. Bakka taphaa tokko jira magaalaa Dirree Dhawaa bakka Jangallaandi jedhamu. Warri Dirree Dhawaa irraa dhuftan ni beeytan. Bakka san faadha hoggaa quraana sirri qaraane jechuudha. Otoo jirraame gaafa quraana finne baaskila faan nuu bitama jechuudha. Otoo jirraame kun hundi maaliif akka quraana jaalannu nu godhuuf jechuudha. Kanaaf isinillee wanni isin dhaamu maali? Ijoolleen yeroo ammaa kana hin beeytu jechuudha waan isaan fayyadu. Isin haadha fi abbaatu beeka, ijoolleen hin beeytu. Kanaaf isin warri beeku kun ijoollee tana jala deemtanii quraana jaalachiiftanii tarbiyaa islaamaa irratti guddisuun isin qabdiin jaa jechuudha. Akkasuma kabiroo wanni dhaamuu barbaadu qaamsi dhumaa yeroo teessan itti fayyadamuudha jechuudha. Magaalaa Naayiroobii tana silaa jiraachuudhaaf hin dhufne akkasimi keessa dabruudhaaf dhuftanii bara akkasimi takka Ameerikaa, takka Kanadaa, takka Awustiraaliyaa, takka Burkina Faasoo deemu la namni Burkina Faasoo deemuu dhufe hin jiru. Kanaaf biyyuma faranjii tana deemuudhaaf dhuftanii keessa dabruu dhuftan jechuudha. Hanga yeroon teessan sun geessutti, hanga imbaasii irraa dawwalanii si yaamanitti, hanga viizaan keessan dhufutti yeroo teessan itti fayyadamaa jechuudha. Kun amma Sheekh Anwaar barsiisuu jira, Sheekh Abdurrahiim faan barsiisuu jiranii, sheekan keenya hedduu tokko barsiisuu jira. Kanaaf yeroo teessan sirriitti itti fayyadamaa. Ilmaanuma keessan kanaa diin irra guddisuu barbaaddaniimi. Isaan kana diin irra guddisuuf bar isin haga takka diin beekuu qabdanii bar. Ilmaan kana.